قاتل يعلى بن أمية رجلا فعد أحدهما سايبه. قاتل نلوله يعلى بن أمية، يعلان إلما أمية، رجلا قرباتك ولوله. قاتل نلوله يعلى بن أمية رجلا، يعلان كن قرباتك ولوله، قرباتا ولوله جنان جار لمن الراتكو lola orma keenyaa san, lola orma keenyaa ka magaalaa kun harka tontoommatee waliif fiiga. Ormi keenya gaa afaanuma fa'a waliif fiiga, ni beeytanimi, baadiyaa afaanuma fa'a waliif fiigan. Duuba lafaan wal dhawuu fa'a laal, ol fuudhanii lafaan wal dhawuufi afaan fa'a yoo harkaan wal qaban agasi lafaan wal dhawanii afaani wal ciniinu hagas, yoo harkaan wal hin qabin uleedhaa fi dhagaadhaan wal haleelu. Lolli baadiyyaa hangas. Aya, yoo harkaan wal qaban, yoo wal qabaniituma lafaan wal dha'uuf tattaaffii godhan, tokko wal hin dha'u, lafaan wal dha'uuf tattaaffii godhan, lafaan wal dhawanii wal ciniinan. Akkas dalage duuba Ya'la bin Umayyaadha, nama wal lole saniin wal ciniinan laal. Facadda ahadumaa, tokkoon isaan lameenii ni ciniine, saahibahu, saahiba isaa ni ciniine. Fantazaca yadahu min famihi, ni butate harka isaa afaan isaatirraa. Fantazaca, ni butate, yadahu, harka isaa ni butate, min famihi, afaan isaatirraa ni butate jechaadha duuba. Haya, duuba طيب طيب kunis batbatuma wal godha, homaa agas hunda homaa waliin godhu. Kanuma magaalaa kana irra wayya, batbatuma wal godha. Suni shimala wal afuufa, dullaadhaan wal caccabsa, dhagaadhaan wal falaxa, ciniinee gurra walirraa mura, ciniinee gurra walirraa mura. Ka baadiyyaa sun jajjaba duuba, dullaadhaan qucee dhawee lafaan dhawa yookaa surrii tana dhoosa. Kuni harkumaan akka lukkuudhaa batbat wali ja'a. Ka magaalaa kun batbat lukkuudhaa wali ja'a, agasum homaa waliin godhu. Kun yoo akkam jabaate ilkaan wal dhiisa. Warri kun funyaan keessaa dhiiga fidu, ilkaan dhiisuu, ilkaan ufiifuu ganama ganama ni dhiigaami, hangas hundaami. Aaya, fantaza'a yadahu min famihi, fantaza'a, ni butate, yadahu, harka isaa, min fami, afaan isaatirraa. Fantaza'a, fanaza'a saniyatahu, harka isaa butatee jennaan, na ciniine way jee butatee jennaan, fanaza'a, keeysaa kuffise, keeysaa buqqaase, saniyatahu, seerre isaa, seerre isaa keeysaa buqqaase, seerre isaa keeysaa buqqaase, seerre isaa, ilkaan isaa ta fuulduraa tana akkasumatti keeysaa kaachise. Duuba humnaan bute laal, ciniiname miti way, akkasumatti aa jedhaa callise butate. Butatee jennaan ilkaan isaa akkasuma irraa kaacha'e. Duuba amma faqtasama ila nabiyyi sala Allahu alaihi wasallam, gama nabiyyi Rabbitti wal geeysan, wal falaman. Faqaala, ni jee, yacaddu, ni ciniinaa, ahadukum, tokkoon keeysan, kamaa yacaddu, akka ciniinutti, alfahlu, kormaan gaala. Sa tokkoon keeysan obboleeysa isaa ni ciniinaa, kamaa yacaddu, akka ciniinutti, alfahlu, kormaan gaala, akka kormaan gaalaa gaala ciniinutti tokkoon keessa wal nyaattanii. Isi way kormaa gaalaati, maa wal nyaattan jedhe duuba, maa wal nyaattan jedhe, midhaanuma nyaatani. Aya, maa wal alanfattaniyya. Faqtasama ila annabiyyi فقال نجي أيعد، نجنين، أحدكم تكون كيسا كما يعد، أكا جنينتي، الفهل، كرمان قال، لا دية له، قمان إساف جرو وجه أبدا. متفق عليه واللفظ لمسلم. Eegaa ka ciniiname harka ofii butate, harka butatuu kana keessatti ilkaan irraa caccabe. Namticha kaan harka ofii keessatti dhiiseetuma, lakki yoo an harka butadhe ilkaan isaatu caccabaa jee way akkasumatti kaayee taa'anii taa'uun qabu jechuu. Ofirraa keessaa butate. Nama akkasii gumaan isaa bilaashi jechuu, gumaan isaa lafa bada, hin qeebalamu. Aya, gumaan isaa hin kennamu jechuu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال ابو القاسم صلى الله عليه وسلم: لو ان امرا، osoo dhiirtichi tokko، اطلع عليك، سرت ملته، اطلع، osoo ملته، عليك، si kanarratti osoo ملته، بغير اذن، هيما ملت، هيما ملت. Osoo namni tokko akkanumatti ilaal, osoo ati hayyama, osoo hayyama sirran barbaadin fooddarraan maskootirraan quuqee si laalee jee, ebalu maal dalagu jira jeega. Eboo taatuu, dhagaa taatuu, wama ta'e haa ta'u, ija isaa tana keessa dhoyte. Fakhazaftahu bihasaatin, osoo isa bimmiste, bihasaatin, xirrachaan osoo isa bimmiste, fahazaftahu, osoo darbatte jechu, osoo darbatte yookaa bimmiste, bihasaatin, xirrachaan osoo xirrachaan isa darbatte, fafaqa'ata caynahu, ija isaa osoo baqaysite, fafaqa'ata, osoo keeysatti baqaysite, caynahu, ija isaa, lam yakun calayka, sirratti hin taane, junaahun diliin, junaahun diliin. Muttafaqun calayh. إنما جعل الاستئذان من أجل البصر. Wannummaan hayyamni lafa kaayameefuu shari'aa islaamaa keessatti ijaaf jecha. Osoo ija qabaachuu baate namni hayyamnummaanuu silaa hin kaayamu jechuudha. Ija tanaaf jecha. Kanaafu namni dura ija naqee achi booda salaamtaa nama gaafatu hin qabu. Dura ija seensisuu hin qabu jechuudha. Aya, osoo ija ol hin seensisin mana namaa dura salaamtaa seensisuu, hayyama seensisuu qaba. Hayyama gaafachuun dura bu'uu qaba jechuudha. Hulaa fuuldura dhaabbatee girdoo achi ol qabaadhaa gandana seennuu jechuun hin ta'u jechuudha. Ija naquu hin qabu. وفي لفظ لأحمد والنسائي وصححه ابن حبان: فلا دية له، gumaan isaaf hin jiru, gumaan isaaf hin jiru, ولا قصاص، kafaltiilleen isaaf hin jirtu. Kafaltiin hin kafalamus, qisaasni illee hin kafalamu jechuudha. ولا دية، فلا دية له، gumaan isaaf hin jiru, ولا قصاص، kafaltiilleen isaaf walqixxeeffatuun kafaltiin isaaf hin taaneyya. Aya, kasaare jechuun namni sun, namni akkasii nama dhiigni isaa bilaash ta'u jechuudha. Kaluuxee mana jala deemee qaawalaan nama laalu sun jechuudha. Warra falfalaa fakkaataa namni akkasii. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي murtii godhe، أن حفظ الحوائط بالنهار، tikni ooyroowwanii guyyaa keeysatti، على أهلها، warra isiit irratti tahaadha jecha murtii godhe. أن حفظ الحوائط، tikni ooyroowwanii, ooyruu tiisuun jechu. أن حفظ، tikni، الحوائط، ooyroowwanii، بالنهار، guyyaa keeysatti، على أهلها، warra isiit irratti tahaadha jecha murtii godhe. Warra isiit irratti tahaadha jecha murtii godhe. Ooyiruu namni tiifatuu qabu warra ooyiruu qabu. Yoom? Guyyaa. وأن حفظ الماشية بالليل، tikni beeyladoowwanii، بالليل، halkan keeysatti، على أهلها، warra isiit irratti tahaadha jecha murtii godhe. Ooyiruu katiifatu guyyaa warra ooyiruuti, horii katiifatu halkan warra horiiti. وأن حفظ الماشية، tikni beeyladoowwanii، الماشية، beeyladoowwan jechuudha، بالليل، halkan keeysatti، على أهلها، warra isiit irratti tahaadha jee duuba. طيب، warra isiit irratti tahaadha yaa. Warri ooyiruudha ooyiruu ufii guyyaa tiifate, warri beeyladaa beeyladaa isaanii halkan tiifate. وأن على أهل الماشية، warra beeylada irratti tahaadha. وأن على أهل الماشية، warra beeylada irratti tahaadha، ما أصابت ماشيتهم بالليل، ما أصابت، wan isiin dheedde, tuyxe, ماشيتهم، beeyladaan isaanii wanni dheedde، بالليل، halkan keeysatti wanni beeyladaan isaanii dheedde sun warra beeyladaati irratti tahaadha. Kafaltiin jechuu kafaluu qaban jecha, shalaganii waan hanga beeyladaan dheedde san. رواه أحمد والأربعة إلا الترمذي وصححه ابن حبان وفي إسناد اختلاف. سند حديث كان كيستي والأبيت جرا. وفي إسناد اختلاف، سند إساء كيستي والأبيت جرا. إمام الألبانين صحيح الإرواء كيستي، نعم، إرواء الغليل كيستي صحيح قد أجر حديث كان. طيب، murtiin shari'aadhaa akka kana jechuun, murtiin shari'aa akka kana. Hadiisa kana keessa ikhtilaafa jira je. مداره على الزهري، naannoon hadiisa kanaa zuhurii irratti. وقد اختلف عليه، زهري الرت والأبين قدامي، فإنه روى من طرق، روي من طرق، فإنه روي من طرق كلها عن الزهري. Karaa hedduun odeeffame hadiisni kun. Karaan hedduun sun deemee eessatti dhufa? Zuhuritti dhufa jechuudha. عن هزام عن البراء، وهزام لم يسمع من البراء. هزام الراء أديفمي براء الراء، هزام أمو براء أجين. قاله عبد الحق تبعا لابن حزم، وأخرجه البيهقي من طرق وفيها اختلاف. إمام البيهقي لين كراهد أديس اختلاف كيس جرى، إلا أنه قال الشافعي رحمه الله: أخذناه به، حديث كان قبل نجر لثبوت اتصاله ومعرفة رجاله. ثبتوا ولت سند إساتي بجج dhiirtoleen isaa gartee beekamtuu waan taatee jirtuuf jecha. طيب، وعلى كل حديث سيئة جنان. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه في رجل أسلم ثم تهود. معاذ الرئيس أديس، معاذ المجبلي، في رجل قربا كيست أسلم، قربان سنك إسلاموي، ثم تهود، إيغانا كيهودات إسلاموي. Namni gariin islaamaweetuma maallaqa ka guuratu jira. Maallaqa guurate, ammas biyya san irraa siiqee Kiristoo ta'e, ammas haaraya ta'ee biyya sanitti islaaminaa qabata. Ammas masaajida kaanis dhaqee inni guyyurraan mi islaamawa jechuudha. Ama turraa inni islaaminama seena akkana islaamawee jira maallaqa guuratu. Kun ammoo yahudummaa deebi'ee ofirraa taa'e'u laa ajlisu. Mucaaziin kun akkana jedhe: في رجل أسلم، قرباء إسلام وكيسة، ثم تهود، إيغانا كيهودات، لا أجلس أبدا، أن تاء أبدا، أن تاء هنغمت، حتى يقتل، هم قربان كن أجيفمت، أجيفمو قبايا قربان كن. قضاء الله ورسوله، مرتي الله في مرتي رسول ربيت. قضاء الله ورسوله، مرتي الله في مرتي رسولات. نما دين إسا جرجيري أجيسا جي رسولي. فأمر به، قربا سنت أجيني نقدامه، فقتل، قربان سن أكست أجيفمه يجدوبا، ni ajjeefame ija gurbaan sun. Aya، من بدل دينه فاقتلوه، nama diini isaa jirjiire ajjeesaa jee rasuulli. Abadan gadin taa'u je, hanga gurbaan kun ajjeefamutti jee. Akkasi gurbaan ajjeefame jechuudha duuba. Gurbaa kana tawbaaleen irra barbaadamtee jirti. وفي رواية لأبي داود: وكان قد استتيب قبل ذلك. وكانت أجر قربان قد استتيب، كتوبان إر بربادمت، كتوبان إر بربادمت تأتي جرا. قبل ذلك، سنين درتي، كتوبان إر بربادمت تأتي جرا. توبان إر بربادمت جرتي. توبان أبو توبات قام ربي أسديبي جنان، أبدا duraanuu gowwoomen jenneere, yahudummaa tiyya wayya. Akkasin morma irraa darban. طيب، nama diina isaa jirjire mormu irraa darbu. وعن ابن عباس رضي الله عنه تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه، ور دين إسا جرجير، فاقتلوه، أجيسا جي. ور بينتيتي كأبان إسلاما، كأبليس إسلاما، كإنلين إسلاما، كقرآن فالله يوفي قرأ، كأكنا كنا sayfii malee wanni wal gaafatan hin jirtu jechuudha. Osoo namuu nama isarraa kiristaanawe tawbadhu je'eeni, yeroo inni tawbaa dide ajjeese. Sunnaan akkasii silaa lafaa kaate, har'a beenxeen ganda keessan guuttu silaa. Aya, diina adda addaa silaa qabatuudhaaf futfutin jedhu namni. Ajjechaan tun waa jilchiti. Wani rasuulli je wahuma tolu, faqtuluu, ajjeesaa je. Ka biraattu irra lallata, karaa san hin seenu. رواه البخاري. Asuma sodaattuu ta'anii, ilma ta'an, ilma godhatanii, doolaara isaa asiin gama Ameerikaa inumaa wachi ergatanii ka irraa faxaran yoo taate, ka innummaanuu kiristaanummaa seenaa abbaa abba je'uun, yasutti amanaa ka je'uun, ishii gurbaa je'aatuma inumaahu isa amrii laaffisuun, diinni laaqaan diinni akkanaa kun hin barbaachisu. ادخلوا في السلم كافة، islaaminaa tana qaceelatti qabatan duuba. Faashina jiruu duniyaatii miti ka yeroo tokko dhufee yeroo tokko dabru. Islaaminaan hanga duuti lubbuudhaa dhuftutti namarra jirti. Amrii duniyatti namarraa dhaabbatu mi, amrii aakiraa keeysatti gaafiin namatti dhaabbatu amriin islaaminaadha. وعنه رضي الله عنه عنهما أن أعمى، ballichi tokko kun olaal asaabaan rasuula waan isin dalaydu laal, akka isaan dalagan bar ijaan qabu sanu. Ka ija hin qabne balla. Kaanati lahu isaa taate ummu waladin. Way waa tolee iimaanni orma sanii. Haati ilmoodhaa isaa taate, haati ilmoodhaa intala takka ta ilmoo irraa qabu bar. Tashtumu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nabiyyi rabbii ka arrabsitu taate. Namticha ija hin qabne waan dalaguudhaaf deemu. Jaartii ilmaan isaa qabdu ija hin qabu, silaa uzrii guddoo qaba fakkaata. Laakiin laa tacmal absaar walaakin tacmal qulubu allatii fi suduur. Dubbiin bikka qomaa san jechuu, qomti sun yoo jaamte ijjilleen jaamte, yoo qomti agarte ijjilleen argitu. Ta zaahiraa sanii miti jechuudha duuba. Iimaana onneedhaa Rabbiin keeysa kaaye. Nabiyyi akkamitti arrabsiti ka je'u jihaadaaf murate jechuudha, jaartii isaati irratti jihaaduudhaaf. Wataqacu ka argamtu taate, fiihi rasuula keessatti, wataqacu fiihi ka rasuula keessatti argamtu taate, ka keeysa yookaan bubuutu jecha adda addaatiin, hamaan, arrabaan, fofokkisuudhaan ka keeysatti argamtu yookaa ka keeysa bubuutu taate. Taqacu fiihi ka rasuula keessatti argamtu. Fayanhaaha isii dhoowwaa, fayanhaaha isii san ni dhoowwaa. Falaa tantahii hin dhoowwamtu, falaa tantahii hin dhoowwamtu. Intala gad dhaabbadhu, rasuulan arrabsin, itti aman. Wahabii kana maaliyyoo kana ima jetti gaasiin diddeemi dhoowweemi. Falammaa kaana zaata leeylatin, halkan tokko hogguma argame, akhaza ni fudhate, almiciwala doomaa, doomaa fudhate jedhe. Micwala jedhu kuni bikasri mimi wacaynin muhmalatin jedha. Aya, doomaa fudhate ka lafaan dongoran, dongoraa jechuu bar, dongoraa doomaa yookaan dongoraa fudhate. Bikasri ilmiimi وعين مهملة وفتح الواو، معولة. فجعله دوما سن يوكا دونغورا سن ni godhe، في بطنها garaa isiidhaa keeysatti godhee je. Garaa akkana qaqqabateetuma gaa, isiin haajuma biraa fa'aaf na qaqqabatatti yaaddi, inni edaa dongora harkaa qaba. Qabeetuma gaa garaa gartee bikka laaftuu, bikka onnee sangaa achirra qabatee, bikkattiin tanaami kajuu dongoraa isaatti gadhaabeetti winciriirrate, macuree garaa keessa yaase gaa. Ajaa'ib! فجعله في بطنها. Akkana kunoo lubbuu ufiitirra rasuula jaalatuun akkana, amanuun akka kana, diinaa tumsuun akka kana. Osoo ballaallee ta'e ilaali, imaana isaattu ballaa miti, imaanni ballaa miti. Ka ija qabu, ka imaanni isaa ballaadhaa hoo, gurbaan isaa asumatti kiristoo ta'e, inumaa'u mallaqa nyaachisa, inumaa'u intala barbaadaaf, yoo fedhes haa fuudhu jee. Intalli isaa akkas warra jiruudhaan du'e, nacuudhu billaah. Duuba فجعله في بطنها واتكأ عليه، irratti gadi winciriirrate, irratti gadi erkate je, irra gadi winciriirrate, irratti gadi erkate jechaadha duuba. Irra winciriirrate, irra gadi winciriirrate jechuudha. أن أعمى ballichi tokko، كانت له isaaf taate، أم ولد haati ilmoodha, haati ilmoo, ilmoo irraa qaba jechuudha. تشتم النبي nabiyyi rabbii ka arrabsitu taate، تشتم النبي ka nabiyyi arrabsitu taate. وتقع فيه ka keeysatti argamtu taate. Maaliidhaan? Arrabaan, fokkisuudhaan, eeybessuudhaan. تقع فيه ka isa keessatti argamtu, ka isa keessa bubuutu yookaa hamtuu adda addaatiin. فينهاها duuba فينهاها ka isii dhoowwu ta'e. فلا تنتهي isin hin dhoowwamtu. فلما كان ذات ليلة halkan tokko hogguma argame، أخذ ni fudhate، المعول dooma. فجعله doomaa san ni godhe، في بطنها garaa isii keessatti، واتكأ عليها irratti gad erkate je. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم، dubbiin sun nabiyyitti gahee jechaadha duuba. آية duuba rabbi rahmatan haa godhu jenna. Akka kana dubbiin laal. فقال ni jedhe: ألا اشهدوا فإن دمها هدر. ألا ragaa، اشهدوا ragaa baa، فإن دمها dhiigni isiidha، هدر bilaash. Hadarun bilaashi dhiini isiidha. Rawaahu Abu Daawuda waruwaatu siqaatun. Wattaqaa caleehaa jechaan irratti gadi erkate. Winciriirrate jechuudha. Faqatalaa ni ajjeese. Eenyutu gurbaa kana ajjeese? Je'anii yeroo barbaadan. Walgayittii keessa Rasuulli haa mul'atu namni intala san ajjeese je'ee bar dubbate. Ballichi kukkufaatuma lafaa ka'ee, yaa Rasuula Rabbii, bar intalli tun si arrabsiti, dhoowwamuu didde, isiin hin dhoowwe, dhoowwamuu didde je'ee ofirraa dubbii tana lafa kaa'e jechuudha. Akkasittiin ajjeese jedhe. Ta ilmoo isaa qabdu ka ija hin qabne dhiigni isii bilaashi jedhe duuba. Namni Rasuula ajjeese ni kafra. Namni Rasuula gartee arrabse jechuudha. Namni Rasuula arrabse ni kafra. Ka Rasuula jibbe ni kafra, kafre je'ama, dhiigni isaa halaal godhama jechuudha duuba. Rawaahu Abu Daawuda waruwaatuhu siqaatun. آية تم بحمد الله الجزء الثالث، ويليه إن شاء الله الجزء الرابع، وأوله كتاب الحدود. جزء afreessituudha kanatti aana ka sadeessituudha dhumee jira jedhe. طيب، فإن دمها dhiigni isiidha هدر jechuun bilaash, dhiigni isiidha هدر bilaashii jechuudha duuba. Aya, namni zamana kana kanuma sheeka jedhaniitu maa diinii baratta namaan je'a, kanuma sheeka jedhaniitu maa diinii baratta namaan je'a. Eegaa sheekummaa duubaan nama maxxansan takkaa jiraami, sheekummaa duubaan namatti maxxansan takka jira. Sheekummaa duubaan nama maxxansan takkaa jira. Ka abbaan hin fudhatin, ka duubumaan itti maxxansan osoma inni deemu. Bitamuu eegalte akkanumatti karumaa bitatantu jira jechaadha duuba. Sii galee duuba shayxaana jiraami, sheeka shayxaana fa'a jira, munaafiqa fa'a jira, gosa heddu namni qara'u kun. Tokko ka Rabbiif jecha qara'u, tokko munaafiqa diinii kana keeysa seenee jallisuudhaaf jecha qara'u, wal keessa jira jechuudha. Ka shayxaanaa kunoo ka akkana jiru kana kanaatuu ni beeyta, ka munaafiqaa atuu ni beeyta jechuudha. Inni nu waan garaa keessa qabu hin dhoysuuti, ni dhoysa jedhus keessaa futtuk jetti, akka dhuufuu dingata akkasitti harkaa baati, dhoyfatuu hin danda'u. Nama haqni keessa jirullee okkotee waan keessa jiru koyxii jedhan, okkotee waan keessa jiru koyxii jedhan. Ka hayni keessa jirullee haqa kana keessaa koqa laal, hayni keessaa mul'ata, dhugaa tana keessaa ol danfa. Ka dharti keessa jirtullee dharuma kana keessaa koqa duuba. Duuba